hubaddu ol ba'u fuula dura gabbuun akka jiru kakuu argu fuul dura rakkinni akka jiru obsa dhabdee jarjarraa raawwiinsaas akka turu dudduuba deebi'uufis rakkoon caalu akka jiru namni rakkina obsu akka inni badhaafamu dachaa keessaa baatamee dirreetti akka baafamu nama qoramaa jiruuf atis kanuma labsi ofiis mudhiidhadhu ciniinnadhuuti obsi siifaa galu bu'aan karaa jedhinaa walitti kukkuufamu akka margaa coolagee bor akka balleeffamu gammachuun har'aaf duwwaa bor gaddatti bari'a aduun jal'ootaan turu dafee irraan qaari'a kan keenya nariifatu lafa buurii wal kusee suutama laannuu dhufa eebba keenyan argina inni darban dhowees urseenu duraa kufa lafa buruun eebbichaa mogolee jabinaaf danqamuun har'aa kunis bor dhuga ba'umsaaf gadi buufamuun irraa ol ba'uusa boriiti dukkanna irra baay'atus lafa barii boriiti hin dagatiin eebbi dafee mul'atu bu'aansaas argan guutu wanta keessa darbite atis boriin yaadattu otuu rakkinan argin bor seenaa maal yaadatta dhaloota kakuun ga'uuf maal isaaf dhugaa baata boorootuu jaanan argin taliila waraabbattee bor salphaatti gufatta yoo rakkina agarte iyyoobiin yoo ilaalle nama sassateeffatu kan dhugaan waaqeffatu garraamiidhaaf qajeelaa uffata isaa miiccatu qorama sarara geemee maalitti fakkeessu qabeenya alaaf manaa omaasaaf hin hambifne dhaqnisaas irraamme akka hin qabbaneeffanne fayyaasaaf qabeenya isaa ilmaansaa waliin dhabee qorumsi kakuu fiduu beekuun jabeessee dhaabe atis inna tarra danqamtee aadaa deemtu muddamtee karaa darbaa wallaaltee isa boossu danqamte achitti hambisuuf miti si qulleessuuf si miicaa dudduuba keenya ilaalin obsaan eegi guyyicha akkuma barri darbuu barritti aanu dhufa dukkanni halkaniis darbee ifa guyyaatu dhufa mukti iyyuu yoo murame utuma ciisuu illataa akka waan barri dhumee maaliif abdii kutatta waan tokkoon sitti maatii qalbiin na dhaggeeffadhu dhaga'uu duwwaa miti barumsa irraa baradhu yoo ulaagaan jireenyaa didee sirkaa wal caale waaqayyotti hin gungumin garaan kee kana laale rakkinna irra si caalee garaa si bacaabbacu bitaan mirgaan si marsee sagalee sirraa wacu faana gooftaatu jira rakkinicha gararraa qilleensichi siraasu tasgabbaa'u ga'eera.